Laa ilaaha illallah irraan jalqaba haasa. Muhammadun Rasuulullah dhaan itti aansa. Yaa jarri shahdatayniidhaaf taatan miseensa. Yaa namni kana dhuunfattellee dureessa. Yoom guutamna nagarra laata akkeensa. Akkan godhu dhabe yaanni na dhamaasa. Of keessa deeffadhee hafuura kubaasa. Yaanni kiyya gariif hin galle jaalaansa. Naaf haamsiis yaa Rabbi suma harka dawaansa. Rabbii koos qajeelaa garuun dheessu haasa. Ol qabee lallabee dubbadhus maal baasa. Waan silaa iyyanuun qaqqabee hasaasa. Galmi keenya fagoo deemsisa karaansa. Walitti kuufamee nu ga'e ba'aansa. Namni kana baachuu danda'u obboleessa. Dubbiin obbolummaa jabduudha jabeessa. Waan jabeesseef qabamee ilaalaa jabeessa. Kuwaatu argama obbolummaa keessa. Waan fagoo dhiheessa. Obbolummaan diinii bifa diriirfte kaayaa qaahira kauni. Obbolummaa jenne wanni nu waywaannu. Furmaata barbaaduuf mee wala barbaannu. Kun waamicha diiniiti jala haa owwaannu. Mee wala gaafannu adda addatti yaannu. Mee waliif taanu nama walitti taanu. Yaa Rabbi nu buusa obbolaa walamanuu. Ati nurraa qabii kan nama kayyanu. Nama karaa dheeraatu deemu wal ganu. Utuun obboleessa koo jedhee amanu. Kan yaada koo fuudhee aduwwiitti kennu. Yoo wallaalummaaf ta'e Rabbiin siif abanu. Yoo munaafiqummaaf ta'e ardiin si haa ganu. Yaa Rabbi nu buusa obbolaa walamanu. Nama yaada gaarii wal biratti amanu. Kana taanu malee yoomuu keessaan baanu. Hamma waliif yaannu wanni waliif dhaamnu. Kullee jiruu keenya Rabbiif jiraannu. Waan jiraachuudhaaf itti ajumnu hundaanu. Kana biraa malee akka biraan taanu. Akka fedha isaa malee akka biraan taanu. Jazaakumullahu khairan. Ukhuwwaa waa'ee obbolummaa. Waahiin obbolummaa akkuma Rabbiin Quraana isaa keessatti jabeessetti nu birattis jabaachuudha qabdi insha Allah. Kan isiin jabaattu immoo gaafa lafa buutee deemte isiin qalbii namaa keessa jirtu. Izzaan diinii Islaamaa qalbii namaa irratti yoo fannifame namuu izzaa diinii Islaamaa kana yeroo qalbii irratti fannifate obbolummaan isan dhibu. Obbolummaa guduunfatee deemuun isan dhibu. Jazaakumullahu khairan. Haydar obbolummaa. Jazakallah khairan. Obboleessi keenya Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa waa'ee obbolummaa nashiidaan godhe obbolummaan haqiiqaatti Rabbi uummata Qur'aana keessatti jabeessee Qur'aanatti iddoo hundatti dubbate beeki. Suuratu Aal Imraan irratti Rabbiin yaa ayyuhal ladiina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun jedhee ka'eetiyyi wa'tasimuu bihablillahi jamii'an jedhe. Yaa warra Rabbitti amantan yaa ayyuhal ladiina aamanu yaa warra Rabbitti amantan ittaqullaha Rabbumaa keessan sodaadhaa jedheeti walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Muslima taatan malee akka hin duunee jedhe. Maal jechuudha muslima taatan malee akka hin duune jechuun namni tokko koo gaafa du'u muslimummaa isaa beekee miti kan hin du'u. Ani booda nan du'a jedhee iftaan nan du'a jedhee muslimaa ta'uu miti. Muslima taatanii malee hin duunaa jechuun yeruma hunda muslima ta'a jechuudha. Arras muslima yoo taate boris muslima yoo taate gaafa duuti sitti dhufuus ati muslima jechuudha. Yoo sa'aatii hunda diinii eeggatte. Kana si ajajee ka'ee Rabbi maal jedha Qur'aanatti wa'tasimuu bihablillahi jamii'an. Finyoo Rabbi irratti tokko ta'a. Tokkummaan uummanni muslimaa kuni Rabbitu Qur'aana keessatti jabeessee nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam al-mu'minu kal-bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan. Mu'minni akka ijaarsa manaati gariin isaa garii jabeessa jedhanii washabbaka bayna asaabi'ihi quba isaanii wal keessa baasan nabiyyiin alayhi salaam. Kanaaf tokkummaa obboleessi keenya Raayyaa nashiidhaan amma nuuf dabarsee ergaa nu dabarse kana haa jabeessinu uummanni keenya warri biyya keessaas warri biyya alaas uummanni keenya inni Baalee inni Harar inni Arsii inni Jimmaa nuti tokko tokkummaa keenya diinii keessatti haa jabeessinu. Kanaaf tokkummaa yoo jennu garuu tokkummaa lama jira beeki. Tokko kalimatu tawhiid kalimaa tawhiidaa laa ilaaha illallah Rabbiin tokko gochuudha. Lammaffaan immoo warri uummanni Rabbiin tokko godhanii Rabbiin gabbaran kuni ofii jiraatis maal ta'uudha tokko ta'uudha. Inna haadhihi ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fa'buduun. Uummanni kun uummanni Islaama ummata tokko wa ana rabbukum fa'buduun. Ani immoo Rabbii keessan tokko gooftaa keessani tokko taate ana qofa gabbaraadha. Kanaaf tokkichummaa haa jabeessinu, obbolummaa haa jabeessinu, walii garaa haa baannu, rahmata walii haa goonu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Walii dachee irraa rahmata walii godhaa. Rabbi samiidhaa ol jiru rahmata isiniif godha. Nabiyyiin keenya alayhi salaam rahmata walii goonee tokko taanee walaa jabeessinu jechuufi. Jazaakumullahu khairan. Barakallahu fiikum. Barakallahu fiikum. Wassalaamu Wassalaamu alaikum alaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakaatuhu.